hojjettoonni mootummaa waggaa waggaan bonasii fi mana jireenyaa akka argatan hojjetamaa jiraachuu Komishinii Siivil Sarvisii Federaalawaa gama raawwii misooma humnaa fi teekinooloojii irratti magaalaa Adaamaatti taasisaa jiru irratti beeksise. Ministeerri bishaanii fi jallisii Misir tibbana himata haaraa Itoophiyaa irratti banuun isaanii dhagahamee jira. Paartiin warraaqsa uummattoota Itoophiyaadhaa IHAPAN ibsa baaseen haala Itoophiyaa keessa jiru irratti marii taasisuudhaaf magaalaa Finfinneetti yaamicha dhiyeesse. Biyyoota baha Afrikaa keessaa ulaa galaanaa hin qabu ulaan galaanaa argachuu qaba jechuudhaan jalqaba irratti dhiheenya kana sochii ka'ee galtee Itoophiyaan osoo ulaa galaanaa hin argatin pirezidaantiin Ugaandaa dhiheenya kana ibsa isaan dabarsan hordofee pirezidaantiin Keeniyaa Ugaandaadhaaf akka ulaa galaanaa kennuu malan dubbatanii jiru. Baankilee dhuunfaa Itoophiyaa keessatti argaman keessaa sadarkaa duraatii fi dursaa kan jiru baankiin Awaash bu'aa argatuu fi tajaajila siyaasaa kennuun baankilee Itoophiyaa keessatti argaman dursaa jiraachuun isaa ibsame. Daawwattootaa fi hordoftoota egeree miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu. Guyyaa irraa 324 barra 2025 kanneen asii olitti dhageessan hangafoota oduu keenya irraati amma bal'ina oduu isinitti hima. Hojjettoota mootummaatiif dhuma waggaatti bonasiin kennamu jireenya isaanii fooyyessuu fi rakkoo mana jireenyaa hiikuuf sirnaan irratti hojjetamaa akka jiru Komishiniin Siivil Sarvisii Federaalaa beeksisee jira. Koreen dhaabbii dhimma misooma humna namaa humna hojjetaa fi teekinooloojii mana marii bakka buutuu uummataa raawwii hojii Komishinii Siivil Sarvisii kurmaana jalqabaa bara baajataa 2018 sadaasa 21 bara 2025 gama jimmata dabree kana jalqabaniin beeksisan. Imaammata hojii haaromsaa eegalamee wal qabatu baasuuf qophiin taasifamaa akka jiru Komishinariin Siivil Sarvisii Dr. Makuriyaa Haayilee akkaataa imaammata kanaatiin hojjettoonni mootummaa ga'umsa gaarii qaban waggaa waggaan bonasii kan argatanii fi mana jireenyaa kan argatan ta'uu beeksise. Rakkoo mana jireenyaa hojjettoota mootummaa akkamitti akka hiinu ministeerri misooma magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa wajjin marii taasisaati jirra kajoo Komishinariin kun hojjettoonni mootummaa waldaa hojii gamtaa ta'anii if gurmeessanii mana jireenyaa akka argatan qixa sirriitiin irratti hojjechaa jiraachuu beeksise. Komishinariin kun gabaasa isaa keessatti waggaatti hojjettoonni mootummaa humni 100 soorama kan baan waggaa ta'u hojjettoonni humna 40 hanga humna 30 hojjettoota yuunivarsiitii mootummaa ta'uu beeksise. Gama biraatiin mirkaneessiin baay'ina hojjettoota mootummaa addaan baasu eegalamuuf qophiin xumuramu Komishiniin Siivil Sarvisii Federaalawaa tajaajila istaatiksii Itoophiyaa wajjin ta'uun beeksisee jira. Komishiniin kun leenjii Adaamatti kennaa jiruun namoonni odeeffannoo walitti qabuu fi hojiiwwan yaalii irratti hirmaatan lakkoofsa hojjettoota mootummaa guutuu biyyattii nama tokkoof gosa hojii tokko akka qabaatu addaan baasuudhaaf hojiin kan jalqabamu ta'uu ifoomsee jira. Leenjii kanarratti kan hirmaate itti aanaan Komishiinarii Komishinii Siivil Sarvisii obbo Shibbiruu Abiidaamaa dhaabbanni isaanii Paabilik Sarvisii ga'umsaa fi bu'aa qabeessa ta'e uumuudhaaf riifoormii raawwachuudhaan hojiirra oolmaaf guutumaan guutuutti itti seenuu beeksisee jira. Itti fufiinsa riifoormichaa mirkaneessuuf baay'ina hojjettoota dhaabbilee mootummaa keessatti qaacaramanii ragaa saayinsawaa ta'een mirkanaa'ee qabaachuun barbaachisaa waan ta'eef tajaajila istaatiksii Itoophiyaa kan muuxannoo fi beekumsa bal'aa damee kanaa qabu wajjin hojjechuuf baay'ina hojjettoota biyya teenyaa mirkaneessuuf haaldureen xumuramuu fi ara dhaabbilee mootummaa tokkoon isaanii keessatti ragaa walitti qabamu irratti hirmaatanii jiraachuu beeksisee jira. Daayirektarri olaanaa tajaajila istaatiksii Itoophiyaa Dr. Bakar Shaallee Siivil Sarvisiin Itoophiyaa dhaabbata isaanii waliin ta'uun baay'ina hojjettoota waajjira mootummaa biyya teenyaa keessatti qaacaramanii mirkaneeffachuudhaaf murteessaa ta'uu gamaa fi leenjii bal'aan jalqabuun beeksise. Dhaabbanni isaanii muuxannoo beekumsa teekinooloojii fi bu'uuraalee misoomaa damee kanarratti qabu qindeessuun hojii olaanaa ta'ee bifa qulqullina qabuun biyyaa fi komishinichaaf ciminaan kan hojjetamaa jiru ta'uu beeksise. Ministeerri bishaanii fi jallisii biyya Misir hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa irraa bishaan gadi lakkifamu biyyattii irratti dhiibbaa guddaa qabaachuu kan himan yoo ta'u bishaanichi gadi lakkifamu kun qindaa'aa kan hin taanee fi rakkoolee uumaa jiraachuu isaa kan himatan yoo ta'u ministeerri kun jijjiiramni bishaan guddaan hidhicha irraa gadi lakkifamu hanqina bulchiinsaa teekinooloojii fi saayinsii hidhichi qabu kan agarsiisu jechuudhaan ibsanii jiru. Sababa kanaan ibsa ministeerri bishaanii fi jallisii biyya Misir baaseen hidha Aswaan irraa bakka Tookshaa jedhamu banuudhaaf akka dirqamanii jiran kan himan yoo ta'u kanas hangi bishaan dhangala'aan Abbaa irraa gadi lakkifamu gamasitti akka goruuf ta'uusaa ibsamee jira. Bishaan hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa irraa qindaa'uu dhabuu isaatii fi saayinsiiwwan teekinooloojiin deeggarame akka hin hojjetamin kan agarsiisu jechuudhaan kan himatan biyyi Misir baay'inaan gadi lakkifamuun bishaan hidha Abbayaa irraa biyyoota yaa'a gadii irratti dhiibbaa geessisaa jiraachuu isaa himuunis biyyattii irratti hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa akkaataa inni ittiin hojjetame akka qeeqan isaan taasisee jira jedhame.
Ministeerichi akka beeksisanitti torbeeman sadan ji'oota adoolessaa keessa qofa bishaan hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa guyyaa guyyaadhaan hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irraa bishaan gadi lakkifamu meetir kiiwubii miiliyoona 180 ta'uusaa kan himan yoo ta'u kunis kan waggoota darbeetiin wal biraa qabamee yoo ilaalamu 180 caalmaa agarsiisuu isaa himanii kan jiran yoo ta'u ministeerri bishaanii fi jallisii Misir bishaan dhangala'aa Itoophiyaan laga Abbayyaa irraa gadi lakkisaa jirtu biyyattii irratti dhiibbaa geessisaa jiraachuu isaa himuudhaan komataniiru. Paartiin warraaqsa uummattoota Itoophiyaa IHAPaan ibsa baaseen haala Itoophiyaa keessa jiru irratti marii taasisuudhaaf lammiilee Itoophiyaa hundaaf yaamicha dhiyeessee jira. Waldachiin paartii IHAPaa kun Itoophiyaanonni haala amma jiru hubatanii weerartootaa fi alaa seentota diinota alaa qofa osoo hin taane warra biyyaa fi uummata isaanii balleessan irraayis biyya isaanii eeguu fi kunuunsuun danqaawwan diinaa saboota jidduutti garaagarummaa uuman diiguu nagaa waaraa bilisummaa fi mirga hunda galmaan gahuuf qabsoo karaa nagaa waliin hojjechuun yeroon isaa amma ta'uu hubachiisee jira. Lammiileen Itoophiyaa afaan amantii yookaan garaagarummaa yaadaatiin odoo hin qoodamin tooftaa qoqqoodinsaa fi bulchitoota odoo hin mo'amin mirga namummaa isaanii kabachiisuuf akka qabanis ibsee jira. Ibsi paartii IHAPaa kun lammiileen Itoophiyaa hundi qabsoo karaa nagaa bifa qindaa'een lammiileen Itoophiyaa haala hamaa arra keessa jiran kana keessaa baasuudhaaf Itoophiyaan balaa isii mudachaa jirturraa baraaruudhaaf filannoowwan qabsoo karaa nagaatii fi seera qabeessa ta'e hundatti fayyadamuun dirqama ta'uu beeksise. Uummanni Itoophiyaa qabeenya isaa sirnaan akka fayyadamuu fi itti mari'atamuu akka qabus ibsee jira. Itoophiyaanonni hundi marii waltajjii tanarratti akka hirmaatan kan gaafate paartiin IHAPaa kun walga'iin uummataa guddaa kanarratti ajjechaa namoota qulqulluu hidhaa seeraan alaa waraana hiyyummaa beela nagaa dhabuu biyyarraa ari'amuu buqqa'insaa fi gidiraa uummata keenyaa rakkisaa jirtu irratti akka mari'atanis ibsee jira. Walga'iin Itoophiyaanota hunda hirmaachiftuun gurraandhala bultii 5 bara 2025 yookaan akka Itoophiyaatti sadaasa 27 bara 2018 magaalaa Finfinneetti kan jalqaban ta'us beeksisan. Waraanni waggaa 2 dura ka'ee akka dhaabbatu buqqaatonni gara qe'eesaaniitti akka deebi'an raayyaan ittisa biyyaa gara mooraatti akka deebi'u jechuudhaan akka mata dureetti kan fayyadaman ta'us beeksisee jira. Uganda dhiheenyaa kana ibsa isaan dabarsan hordofee pirezidaantiin Keeniyaa Ugaandaadhaaf akka ulaa galaanaa kennuu malan dubbatanii jiru. Pirezidaantiin Keeniyaa Wiiliyaam Ruutoon biyyoota ollaa Ugaandaaf buufata galaanaa akka kennan kan mirkaneessanii jiran yoo ta'u Ugaandaan buufata galaanaa garba guddaa Hindiitti wal qunnamsiisu karaalee ujummoowwan boba'aa ittiin daddabarsan daandiiwwan baaburaatti fi daandiiwwan garaagaraa meeshaaleewwan biyya keessaa bahanii fi biyya keessatti galan akka argattuuf akka deeggaran himanii jiru. Kana dura Ugandaan meeshaawwan biyya keessaa gara alaatti erguu fi alarraa galfachuudhaan karaa buufata doonii galaanaa Hindii irraan argamuun karaa Keeniyaatiin fayyadamaa kan turte yoo ta'u kunis biyyattii baasiiwwan hin mallee fi baasiiwwan dachaadhaaf akka ishee saaxilee jiru kaasanii jiru. Keeniyaan dhaabbata ujummoo boba'aa gara Ugaandaatti waliin geessisuu waliin fayyadamuudhaaf fedhii akka qabduu fi biyyattiidhaafis akka kennan kan beeksisan pirezidaantiin Keeniyaa Wiiliyaam Ruutoon Keeniyaan yeroo dhiyootti daandii baaburaa liqii biyya Chaayinaatiin hojjetame kan gara Kaampaalaatti geessus akka cuftuu beeksisanii jiru. Pirezidaantichi mirkaneessii kana kan ulaa galaanaa Ugaandaan argachuu akka dandeettu kan dubbatan erga pirezidaantiin Ugaandaa biyyi isaanii Ugaandaan ulaa galaanaa karaa Keeniyaatti gabaa guddaa Hindiitiin wal geessu yoo hin arganne ta'e biyyoota lamaan gidduutti wal dhabdee waraanaa uumamuu akka danda'u erga isaan dubbatanii guyyoota muraasa booda ta'uu isaa waazemaa irraa odeeffame. Baankilee dhuunfaa Itoophiyaa keessatti argaman keessaa sadarkaa duraatii fi dursaa kan jiru baankiin Awaash bu'aa argatuu fi tajaajila siyaasaa kennuun baankilee Itoophiyaa keessatti argaman dursaa jiraachuun isaa ibsame. Akka waliigalaa baankilee Itoophiyaa keessatti argaman baankii daldala Itoophiyaatiin durfamuudhaan sadarkaa lammaffaa irratti kan argamu baankiin Awaash bara kana keessa bu'aa birrii biiliyoona 25.6 argachuu isaa kan ibsame yoo ta'u qabeenyi waliigalaa baankichaas biiliyoona 400 fi biiliyoona 42 gahuu isaa beeksifamee jira. Baankiin Awaash bara baajataa 2017 gama seektara baankiiwwan dhuunfaan galii guddaa argatee jiraachuun isaa kan yaadatamu yoo ta'u kanaanis qarshii biiliyoona 25.6 kan argatee ture yoo ta'u qabeenyi waliigalaa baankichaa bara kana biiliyoona 400 fi biiliyoona 42.6 qaqqabuu isaa ibsamee jira.
Kufamni qarshii baankichaa birrii biiliyoona 300 fi biiliyoona 58 ta'uusaa kan himamaa jiru yoo ta'u kan bara darbeetii wal biraa qabamee yoo ilaalamu dhibbeentaa 125.9 dabalee jira jedhame. Hojii raawwachiisaan baankichaa akka dubbatanitti hojiin sharafaawwan biyya alaa irraa galu argamu bu'aawwan dabalataa hedduun argamaa jiraachuu kan kaasan yoo ta'u kan hangamattis lakkoofsi maamiltoota baankichaa yeroo irraa gara yerootti dhibbeentaa 20 dabalaa jiraachuusaa himanii jiru. Kaapitaalii baankichaa kafaltiin taasifame birrii biiliyoona 27.9 gahee jiraachuu hojii raawwachiisaan baankichaa kan ibsan yoo ta'u kunis raawwii baankichaa biyyoolessaa karoora kaahamee dursee akka guutuu isa taasisaa jedhanii jiru. Kan hangamattis itti gaafatama gama tajaajilaatiin qarshii biiliyoonni 600 baasii taasifamu kan ibsan yoo ta'u maamiltoota miiliyoona 15 ol horachuu dameewwan iddoolee garaagaraatitti 989 irraa geessee jiraachuu fi dhuunfaa Itoophiyaa keessatti argaman keessaa bu'aawwan argatuu fi tajaajila siyaasaa kennuun dursaa jiraachuusaa ifoomee jira.